Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam ooltan hordoftoota kiyya nagaa fi fayyaanaaf qabdanii arra viidiyoo ajaa'ibaatiin isinii deebi'e viidiyoo warri maadiyaatii qabu akkasumatti warri finniisa diimaa qabu akkasumatti warri finniisa gurraacha asxaa godhatee finniisa deeme asxaa godhatee qabu akkasumatti finniisa adii ka qabu viidiyoon tun isiniif jechuudha. Saniifuu haga xumuratti nu wajjin turaadha. Arra maalirraa hin haasawaa? Kireema Aclitina jedhamu irraa hin haasawaa jechuudha. Kireema Aclitina jedhamu kireema hedduu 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 bareeda. Arrarraa haga boruu yooniin haasawee haasawee hin fixu jechuu nataayija isaa. Fa kireemni kuni maal fayyadaa? Kireema Aclitina dura isiniin garsiisaa qoya. Suuraa isaa as gubbarratti isinii kaaya. Kireemni kun kireema Aclitina jechuun hedduu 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 keenya fayyadaa. Ijoollee xixiqqoo akkasumatti shamarran xixiqqaa akkasumatti shamarran jiddu jireessaa mana 20rraa haga 35 akkasumatti warra 35rraa haga amata 40 hedduu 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 faayidaa guddaa qabaafi jechuudha. Kireemni kun faayidaan isaa maali? Nama finniisa qabu akkuma argitan nama finniisa takkan asii qaba argitanii nama finniisa qabu bikka finniisni jiru sanirra haayuudhaan takkaa'u bikka finniisni jiru sanitti dibuudhaan finniisa farqii isaa guyyaa takka argitan guyyaa takka guyyaa lama keessa argitanii jechuudha. Tokko tokko akkasumatti keessatti gad ajjeeseetiti san booda akka qunca'u godha. Tokko tokko immoo ifraazaata takkaa'u waan finniisni qabu adii tahee finniisni tokko tokko ni jiraami bishaan adii qabatee akkasumatti finniisa san bishaan isaa karaa alaatti baasuudhaan goggoysa deemaa jechuu. Warri maadiyaatii qabu maadiyaatii nama hedduun beeka ture duraanii maadiyaatiin asirraa haga asii keessa fuun warra biyya tana jiru yaada fi waan adda addarraa maadiyaatiin itti dhufte. Maadiyaatii kana kalafa jaaniin asitti maadiyaatii kanarra dibuudhaan gogaa isaa takkaa'u halloo isaa ta gubbaa quncisaa deemaa jechuu halloo haaraya baasa fi namni yeroo hedduu dibatu ni jira. Yeroo hedduu gizeen isiniin jiru umrii isaa hunda galgala galgala dibatee akkasumatti guyyuu dibataa jechuudha. Maal godha warra akkasiitifis halloo isaa yeroo hunda haarayomsaa haarayomsaa dhufaa jechuu keessafuu namni fuulli isaa zayita qabu. Zayita jechuun yeroo hedduu aynaa fuula dura yoo rabbi jedhe itti dhufnaa fuulli isaa zayitii baasu yeroo hedduu fuulli isaa finniisa qofa finniisaan kabadee akkasumatti yeroo saniif finniisa yoo hin qabaannes asxaa dhiisee deemaa jechuu. Aclitiin kun haalan haalan faayidaa guddaa qaba. Yoo finniisa keessaa qabaattis akka gubbatti bahee saa'illi isaa bahu godha akkasumatti ajjeesee maaligaa asxaa finniisni dhiisee akka irraa quncisu godha jechuudha. Akkasumatti warra maadiyaatii qabus halloo isaanii gubbaadha. Irraa quncisee haariyaa akka bahuuf godha akkasumatti fuula harkisaa jechuudha. Fuula harkisaa gizeen isiniin jedhu keessa fi dhalaan amata 40 yeroo dabarte fuulli ishiidha tajaajila itti dhufaa deema. Tajaajila jechuun akka shuntuuru shuntuuruu jechuudha. Kanaaf faayidaa qabaa jechuun maali fuula isaa harkisaa fi amaliyaa tajmiila fi waan adda addaa malee si harkisaa jechuudha. Dhalaan waa hedduudhaan maaligaa viitaamiinas tahee waan adda addaa qaama ishiirraa luuz gootii jechuudha. Saniifuu ishiitu dhiira dura dafee shuntuura takkaa'u dullooma. Kuni kireemni kuni akka hin dulloomne si godha. Akka hin dulloomne si godhu jechuun akka fuulli dafee hin shunturre si godha. Namni tokko tokko mana ama 30 keessattis nihaaya ama 30 keessattis warri shunturuu ni jira jechuudha. Fa kireema kana dibachuudhaan faayidaan isaa finniisanii guura. Fuula jiidhaa ni goggoisa. Jiidhaa gizeen isin jiru fuula zayita qabu jechuun ni goggoisa. Akkasumatti fuula finniisa fi maaligaa bawaaqii finniisaa takkaa'u asxaalee adda addaa qabu ni gogaa quncisaa. Akkasumatti fuula maadiyaatii qabus maadiyaatii akkasuma quncisaa gogaa isaa takka halloo isaa quncisaa irraa haasaa jechuudha. Yoom dibannaa? Galgala qofa dibannaa. Aduu keessa dibatuun hin tahu. Aduu keessa dibannee deemuunis hin tahu. Fuula keenyaaf natiijaa aksii nu kannaa. Natiijaa aksii jechuun wixxeetii taqaraanii takkaa'u wixxeetii faallaa nuu kannaa jechuu silaa fuula keenya nuu nazzafu daran fuula keenya hayyeje takkaa'u finniisa adda addaa asxaa adda addaa itti baasaa jechuu. Saniif adurraa ni fageenya takkaa'u yoo dirqama tahee aduu keessa haganama deemnu taane maal goonaa sunblock fayyadamna. Sunblock jechuun kireema Aduu fi qaama kee jidduu ta'u takkaa'u aduu sirraa ashicaa aduudhaa sirraa dhoorkuu jechuu san fayyadamuun dirqama nu ja'a. Yoo sunblock hin qabaannes looshina fuulaa takkaa'u Fair and Lovely takkaa'u waanuma taheefu fuula keenya akkanuma bishaan hin dhiqannee gabbahuu osoo hin tahin dirqama looshina fuulaa fayyadamnee gabbahuu qabnaa jechuudha. Saniin adiin aduun haala nun goddaatu. Maaligaa haga yoomiin dibadhaa ka je'ee na gaafatu jira. Nam tokko tokko ani baatii 3 baatii 4 irraa guyyaa 10n dibadha. Yani masalan amma eegan kiniina ergan Acclitina kana fixeetiin jira, akkuma argitanii eegan Acclitina kiyya fuula guutuu dibadhee ati baatii 2 ta'eetiin jira. Iida dura, iida fixrii boodan dibadhee guyyaa 10f dibadhee, torbaan takka guyyaa 10f dibadhaa. San booda niin dhaabaa. Fuulli kiyya akka quncaa deemaa. Yeroo isa dibattan hin sodaatina. Maal arkitanii fuulli keessan akka goggogaa ta'e gizee kana jedhuu hin dandeessan, yani haalan goggogaa tahaa. Maal gootanii? Murattibaata takka'u looshina fuulatiin jiistanii, yoo dhabdanii dhabdan vaaziliina illee itti dibdan fuulli keessan laaffataa deemaa jechuudha. Akkasumatti nam tokko tokko bikki tun ni diimatti. An bikki tun gaafan dura isa eegalee na diimatu ture. Gizee yani natti oowwes ni dibadha, usman taa'uti takka akka diimatuu takkan tahuu ture jechuudha. Warri yeroo duraatiif dibattanii wanni maaligaa HiQuin hajaamu jira. Suuraa isaa asirran isinii kaaya, HiQuin asirran isinii kaaya. HiQuin eegalaa dura warri fuulli isaa haalan seensitiifate, yani fuulli isaa haalan hassaasa ta'e, HiQuin hajaamu jira, isa dibadhaa. San boodan tadriijiyyan Acclitinatti dhuftanii jechuudha. HiQuin dibattanii san boodan Acclitina dibattanii. Warri garaa qabu fayyadamuun dhoorkaadha. Maaliifi? Maaddaa kortozoona qaba. Maaddaa kortozoona jechuun hunda keenyaaf side effectii ni qaba. Nisbaa basiixan qaba. Namni garaa hin qabne hagas maraa waan godda'oo miti. Laakiin namni garaa qabu yookiin ilmoo garaa keessa jirtu waan godda'uuf doktora istishaaraa godhu malee dibatuun hin barbaachisuu fi warra akka keenyaa ka garaa hin qabne malee jechuudha. Almuhim, akkasumatti guyyaan 10n isiniin jee takka guyyaa 7n isiniin jee ergan dibadhe fuulli kiyya hundi tole boodan maaliin godhaa? Nin dhaabaa jechuudha. San boodan dabree dabree baatii itti aanu yoo na barbaachisa jee takka fuulli kiyya haalan yaani dadhabaa jee yaade nin dibadhaa. Yoo fuulli kiyya bareedaa ta'e hin dibadhu. Yoo finniisni akka amma asii arkitanii kan arkitanii finniisa takkan asii qabaa. Finniisa akkana yeroo takka takka isiniif bahu ta'e fuula guutuu osoo hin ta'in bikka finniisaa san dibatuudhaan finniisa isinirraa ajjeesa takka finniisa san isinirraa balleessaa. Xiqqoo boodan amma diimaadhaa miti, goggogee jira. Garuu booda itti deebi'ee osoo dibaa deemu guyyaa 3 guyyaa 4tti farqii guddaa arkitanii as xallee narraa fuudhaa deemaa jechuun fuula saafii pure godhaa. Saniifuu Acclitina jechuun hedduu hedduu waan haalan jiruutiyya bareedumminaa keessaa jijjiiree takka basharaa tiyya jijjiiree takka gogaa kiyya qalloo kiyya jijjiiree. Ani yeroo hedduu waan faayidaa irraa argadhe malee isiniif hin himu jechuu. Acclitinni kana fakkaataa haala xiqqatti adurra dibatuun hin tahu. Galgala galgala dibattanii ganama yeroo adurra baatan sunblock takka looshina fuulaa dibattanii jechuudha. Akkasumatti maaligaa dibattee ganama adurra bahuun hin taatu, natiijaa faallaa sii fida takkaa'u sitti ida'a, waan qabdu san si balleessa. Fuula kee adurraa fagaadhu, hayaa aduun hin taatuuf jechuudha. Kana baatii 3 3tti, baatii 4 4tti, guyyaa 10 guyyaa 15 dibatuun ni ta'a. Akkana fuula kee saafessite fuula kee ni ibsas, nama ni diimesses, ala fikira ni diimesses, ni ibsasi, fuula saafii basharaa saafii si kannaa jechuun haalan haalan bareedaadha. Ani yeroo dibadhu asii fi bikka qodhaa tana ofiin tuqu. Maaliif? Hin barbaachisu. Kalarri kiyya, fuulli kiyya kalara adda addaati, kalara sadiin qabaa jechuudha. Sanii bikka tana hidhitti hin dhiyeessina, ija jalatti hin dhiyeessina. Ija jalatti yoo dhiyaate iji keenya jalli gogaan takkaa'u halloon isaa hedduu laaftu takkaa'u sensitiiva waan taateef gaariidha miti. Akkatti tashaqqoqaata takkaa'u mummuramuu mummuramuu sif isiniif fiddii jechuudha. Akkasumatti bikka tana hin dibina. Maaliif? Hidhatti dhiyaattuudha. Hidhii teessan gubbarra dhiiteessitee akka nama mummuramee mummuramee goote. As jala hidhii tanarraa fageettanii fagoottanii as jala akkanatti yoo dibdan bareeda. Ani yeroo hunda nin dibadha, jala isaa kana nin dibadha jechuudha. Ammas bikka tanaa fi bikka tana addan dibadha. Bakki tun waan nan barbaachisneef. Garuu warri finniisa qabu, bikka tanaa fi bikka tanaa finniisa qabu dibatuun isaa dirqama ja'a. Haala xiqqatti Acclitinni kana fakkaata. Hedduu hedduu faayidaa guddoo qaba. Hedduu itti fayyadamee waan hin arkee fi amata meeqa amata 3 amata 4 fayyadamaa jira. Haalan haalan bareeda, yeroo hunda fuula kee haareewwamsaa deema. Saniifuu Haalaniin itti isin gorsaa jechuudha. Akkasumatti warri fuulli isaa sensitiivaa Acclitin osoo hin ta'in isarra jiru. Acclitin nau'ii lamaa jira, tokko 0.5 fi tokko immoo 0.0, tokko 0.5, tokko 0.1. Dura eegaluu 0.1 irraa yoo eegalee bareeda. Akkasuma fuulli isaa jabaa hatee 0.5 irraa yoo eegalee bareeda. Warri fuulli isaa sensitiivaa dura Acclitin osoo hin ta'in HiQuin fayyadamuu qaba. An HiQuin hin qabu, asirran isinii haaya. Khalaas, HiQuin fayyadamuu qaba. San boodan suuta suutan suuta suutan karaa Acclitinaa deemaa jechuudha, akka fuulli isaa hin bilbille takkaa'u. Sensitiiva waan ta'e kireemni noormaalii, kireemni adda addaatu caadiin caadiin hajaamee waan ta'u kun nisba koortozoonaa xiqqeenyaan qaba. Warri akka gaarii beekuu barbaadanis Googleitti search godhaa, takkaa'u akkasumatti YouTube irra warri health barate takkaa'u warri fayyaa barate akka gaarii bal'isee ibsaa jechuudha. Kana fakkaata viidiyoon arraa kiyyaa. Akkasumatti share godha. Maaliif, nama hedduu hawaan akkana barbaadu jira, hawaan akkana fayyadamuu fedhu kan beeynee jira, ka beekuu fedhu jira, ka barbaaduu fedhu jira. Saniifuu viidiyoo tana haga dandeessan dubrarra takka shamarran keenyarra akka gaarii share godha. على فكرة dhiirtinis yoo dibatu feetin dibatu ni danda'an. Ka maadiyaatii qabu yoo jiraate, ka fuulli isaa badaa yoo jiraate, ka akkasuma finniisa heddummaatu yoo jiraate, dhalaa fi dhiiran qabu, namni hundi fayyadamuu ni danda'a jechuudha. Hayyee, viidiyoon kiyya ka'arraa kana fakkaata. Nagayaa naa tura.